Umrii wal ilaalu namni. Jaartii guddoo akka kiyyaa moo? Umriin irra qabu. Jaartii guddoo akka kiyyaa moo? Nama haadhaaf ilillii kennee jechuu barate. If kabaja. Waan si dhukkubuu natti hin If ka- fakkaatu. Hee akkami? Haa duun dhabe sii duun dhabe habibi. Duuba namni dhukkubsatu akkanaadha. Sii duun dhabe. Tasanii nannaqu. Si galami? Ta ammoo ifiifuu biyya akka gara hin qabne tana keessa jirtu yaa rabbi nagaan nu oolchite nagaan nu bulchuu jechuu jira warri biyyaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa qabdanii fayya qabdanii isiniin jecha viidiyoo itti aantuun isinii dhufnee jirra. Akkuma viidiyoo isinii gadhiisetti gaa na dhukkubaa mataa kana na dhukkubaa kalee aara dursaatiin akkuma agartanitti amma mataan na dhukkuba hedduu takka mataan na dhukkuba ifiin hidhee daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkaan ani hin beeynetti jechuudha. Sabbiraayisiin si godha naan jee waan bareedaa sabbiraas na godhuu deeman see. Rabbi isinii haa qajeelchu garuu ilmoo ilmoo rabbi isinii haa qajeelchu. Mucaan dubbii tiyya na dhaga'uu didee jira. Mucaan dubbii tiyya na dhaga'uu didee jira. Rabbi isinii haa qajeelchu ilmoo namni nama ilmoo dhale cufaa'u rabbi haa qajeelchuuf jaartii guddoo jaartii guddoo akka kiyyaa fidee. Hay mee maaluma jechuun anniin qaanfadhaa ubar rifadheetiin lafaa'uu ol ka'uu dadhabee. Rifadhee lafaa ol ka'uu dadhabee mee mee akkam jettan mee isin yaa daawwattoota kiyya. Rifadheetiin lafaa ol ka'uu dadhabee mataan naan zooree lafa dha'ee eega hogguu sanirraa mataan na dhukkubee mataan na dhukkubaa jira. Inninis hogguu hogguu san jala kutee hogguu san eega jala kutee galgala dhufee wal lolaa bullee itti hin dubbanne ani. Amma yoon ziyaadaa godhee itti lole ka'ee kutaa sababa barbaadaa karaa intalaa kutaa kunoo eessatti wal baratan hin beeku intala guddoo intala isarra guddoodha isiinis hin qaanfattu. Isii ammoo anaa taa'aa fiyyuu waliif teenya naa fi isii waliifuu teenya takkaanaa biyya tana keessa jiraata takkaa isii jiraata sun sanuma. Mataan na dhukkube hedduullee lallabuu hin danda'u. Halkan keessa dhufee ganama kana ka'ee kutee karaa kuteellee hin agarre. Amma gaa dhufiinsi isaatis gaheen dhufa naan jee. Ciqiciqi isaatis hin danda'u amma gizee dhufe ciqiciqee heddummaata mucaanii. Ilmoon gaafa xiqqoo irra gaafa guddatte kana idaanuu nama wareersiti daawwattoota hordoftoota kiyya mee du'aa uumanaa godhaan isiniin jaa wanni biroo takka hin jirtu. Taa'ullee hin danda'u ofirraa hin ciisa. Mataan na dhukkuba hedduu mataan na dhukkuba wallah. Eenyu? Eenyu? Bu'aa? Eessa oolte? Eessa oolte dhufte? Dalagaa qaba. Madda? Dalagaa qaba. Dalagaa qabda? Tooyyooti jira. Dalagaa qabda? Mee deeran tuttuqurani? Baala garat. Kaani bira. Na biraa ka'e amma taana dhukkubaa dubbachuu hin danda'ani. Ati ilmoo daa'imummaadhaan Rabbi Abdalqaadir Jeelaan hudduu micciiree eegee micciiree nama guddaadhaan olii gad deddeemu ka'inarra. Ka'i. Ati bara ofumaa fi dhukkubsata ammoo. Maaddi? Ofumaa dhukkuba fidaa jirta. Akkamiin dhukkuba fiffitu jiru? Ati qalbiin tee fayyaa si qabdu moo fayyaa si qabdu? Fayyaa. Maaddi? Fayyaa nan qabdu hin maraadde. Maaddi? Fayyaa nan qabdu hin maraadde. Eega yoo maraatte akkuma si geessina shanyii tantee sitti yaamee. Kenna kenna. Jaartii guddoodha isa deddeemta kalee maaliif na rifachiisa? Aboo maal akkas dhukkubarra maal abuusta immoo onneen tunis na dhukkubdii mataan kunis na dhukkubaa taa'uu hin Maaltu danda'u. dhukkubaa fi onnee waan maaltu walitti fide isa? Oom jiru. Yaa Rabbi naa qajeelchi yaa Haaliqa kiyya naa qajeelchi. Si duubatti hin dalaguu dhabee miree waan hin dalagu. Maal dalayda? Waan hin faree dalagu. Laal sii galee mire sii fi intala san Intala hin jiinin. maal hin jaan? Maqaa qabdi. Sii fi namittii san. Namitti hin jiinin. Yaa anaa as keessa jiraata yaa namittii santu as keessa jiraata tamam. Nutis sirraa. Namitti an nama guddaadhaa if hin beeyne sitti gad deebite ati yoo maal ta'uuf qaalitti torarraa taboo jaartii Eenyutu toorarre? siiqa. Akkam jee? Maal gootaa itti orarraata namni hiriyaa ifiitiin ilillii kennamoo jaartiif ilillii kenna. Tasanii amma suuf zamana tatawwarre keessa jirra. Zamana tatawware. Amma namni umrii laalu tamaam. Zamanni tatawware kam? Umrii wal ilaalu namni. Jaartii guddoo akka kiyyaa moo? Umriin irra qabu. Jaartii guddoo akka kiyyaa moo? Nama haadhaaf ilillii kennee jechuu barate. Mataan kenne. Mushkilaa qabda. Bagaan kennee naan hin jedhu. Kaina bira. Kaina bira mataan na dhukkubanii. Mataan na dhukkuba ka'ina bira karaa gamasii deemu. Amma ati akkam ta'uu feeta sa? Karaa mana sanii ka'ina irraa deemi isuma si jiraachiftu dursa hin danda'u. Isummaa si jiraachiftu tasilaa qaanyii hin beeyne nyaara kana haaddattee deemtu. Edaanuu namni nyaara hin qabne kabajaan qabu gizee jan dhuga. Kabajaan qabu. Maal ati akkam ta'uu feeta? Annatti hin guungumin ka'ina irraa deemu. Akkam ta'uu feeta qo'eeti? Dubbii na jala deeffatii mataa na dhukkubanii. Duuba Dubbii na jala hin deeffatii mataa na Amma alaa dhukkubanii. dhufnee maal yaa'ii natti deddeemtuun ifuus dhukkubaa osii ciisi. Akkasii Yaa'iin godhini. namaaf hin yaamaa qoy ati shanyiteetiin si yaama. Deemi yaa Namitti yaa. Bagaan jeera boo namitti dhahee jaartii guddoodha. Hayi akkam ta'uu barbaadde gurbaati? Maal isaati? Ati akkam ta'uu barbaadde? Maddi. Ati nama dhiigaa fi miila nama haadhaaf agartemi nama haadhaa fi kabajaa hin qabne nama akka keetii kana. Ati haateetiif kabajaa hin qabdu. Jaartii guddoo ta'alaa hin qaanfattuu ati hin qaanfattuu qaanyii qaanyii gurguddoo. Maal hin qaanfattu? Qaanyii gurguddoo sanitti osoo angadi hin dhiisin osoo angadi hin dhiisin fiidiyoon tun eebii gurguddoodha siin jiru gadhiisee dubbii goota dursa. Bagaan gadhiise. Ha? Bagaan gadhiise. Maal gadhiifte? Maal waan itti qaanfadhu jira? Ee qaanyii ana na qaanfachiisaa ana na qaanfachiisaa ati baalageedha. Maal Ati baalagee ilmoo amata diidamin guutiin gisee jaartii guddootti ol rarraatu akkami? Maal maaltu gaafachiisa? Akkami mee naa himi mee? Yaa Yaa akhi nurraa ciisiif jinijaan kanarraa dhaabi yaa ilmoo bilaa adaba dursaa anna dhukkuba. If kabaji. If kabaja. Waan si dhukkubuu natti hin fakkaatu. Hee akkami? Haa duun dhabe sii duun dhabe habibi? Duuba namni dhukkubsatu akkanaadha. Sii duun dhabe? Namni dhukkubsatu akkana. Sii duun dhabe habibi? Kottu na dhahee na jeesi gaafirraa. Akkas saa walala akkas feeta. Akkas feetaa miree? Akkas feeta barbareedaa kiyya. Hee? Taa'i immoo. Taa'i jaartiin akkuma olii gadi hin deddeemte malee namni si dhiisu hin jiru. Bahararraan dhufne warri bahararra dhufe haa olii gadi hin deddeemu. Sii galee miree? Ani hangaan an jiru jaartii guddoo sanii miti fakkaattuu akka ta'etti nuun deemtu. Nuti baqataadhaa biyya namaa keessa jirra. Awoo baqataan isin baqataa miti biyya tiyya keessaan jira. Ishiishe yaa bu'aan akka wanta dhiiroo mataan na dhukkuba yaa bu'aan. Baqataa miti tamaam. Ammallee jaalattee jibbitee. Mataan na dhukkuba amma jaalattee jibbitee hin beeku wanti sayitee naa bitee wanni mataadha. Tamaam miyyoo san hin dhiisu. Miyyoo jettaan isa sana? Miyyoo jettaan isa sana? Hin qaanfattu? Arrisabloodhaan? Hin dhiisu. Miyyoo moo? A'uuzu billaahi min shayxaan rajiim. Mucaa jinni si jijjiirra. Halkan halkan olii gad deemta jinni saa 8tti gisee olii gad deemtu si jijjiirra teessa. Jinniin na rabe. Maal feetaa jennaan? Taasi dhukkuba moo onnee? Mataan na dhukkubaa onnee qaamni kun hundi xiyyaa miti anna. Tamaam eega kaleerraa na dhukkuba. Kaayina irraa deemu dursaa kiyya. Kaayina irraa deemu. Maal taate? Kaayina irraa deemu kara jaartii. Amma aruusaan godhachuu deema akkam ta'e? Aslan bar ilmoon baalageen. Ilmoon baalageen. Ilmoon baalageen. Akkanuma. Akkanuma. Rafi rafi. Hin safaatin. Rafi rafi. Hin safaatin ati baalageedha. Ani ganaati waan agarree ber. Hee. Wallaahi waan agarree. Maal agarsiisu deemtu ammayyee? Amma ati anumaa ilillii kanneen agarte malee. Hee. Waan agarree. Aadoo sanuu hin qaanfattu mana yaamtee moomma. Ayyoo eessatti hin kennaa? Mana kiyya yaamtee moo dursaan qaanfattu sabbiraayisii si godha naan jettee? Maaltu kee godha? Sabbiraayisii addaa si goone haama. Dursaa baran hiriyaa ta'etu sitti hin dhiisu bar biyya baqaa keessa jirta. Yoom dalagatte yoom baratte yoom biyya tana keessa yoggaa deemtee biyya faranjii faa dhayite nan naqon. Hayyee hayyee. San nan naqu. Akkam ta'e? Tasanii nan naqu. Si galame? Ta ammoo ifiifuu biyya akka gara hin qabne tana keessa jirtu yaa rabbi nagaan nu olchite nagaan nu bulchu jechuun jira warri biyyaatu. Harribiin na qabee ammaan tana beektaa? Hee. Rafi. Haya. Yaa hin barbaadin. Haya. Amma ati humaa humaan agarre. Ganaa waa hedduu agarta. Maal na agarsiisuuf? Tamaam yaa illee godhini. Jaalattee jibbitee miyyoo tana hin dhiisu. Wayyaa miyyoon jira ammaan booda. Miyyoon jeen maqaan isii Raayeli nama guddaadha. Nama guddaa nama guddaa. Nama guddaa rabbi. Isii haa arku ammaan booda. Maal goota? Maal goota? Maal goota? Akkanatti mataa waliin isin dhaa isin lamaan. Qaamni dhayi. Kanarraa deem. Kanarraa deem. Gattaay nurraa. Kanarraa deem. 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 Haywaana kanarraa deemi. Narraa deem kai. Narraa deem fidaa kiyya bayi. Garuu ilmoo rabbi isin haa qajeelchu, haadha dursa rabbi si haa qajeelchu naan ja'a. Ilmoo yoo takka taates fitinaa bar. Dhabeetii miti garuu nasiibuma malee. Dhabeetii miti nasiibuma. Rabbi isin haa qajeelchu. Ilmoo yoo takka taates ibidda kana si qabsiisti, ibidda kana rabbi garuu du'aa naa godhame. Du'aa naa godhaa, rabbi si haa qajeelchuu, nadhoo jalaa jaartii guddoo tana jala rabbi si haa hambisu jaati du'aa naa godhaa, daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Hanga waan jiru walitti deebinu guyyaa raawwama haaraa na fida mucaanii ta akkasiiti. An amma hedduullee iyyuu hin danda'u, mataa kana na dhukkuba, dhanfoora kana lamaan na dhukkuba. Hanga viidiyoo birootti walitti deebinu nagaan nu tura.